Akka booltan yeroo darbee moodela yookaan gaaffilee simisteera tokkoffaa kan kutaa 8ffaa kan bara 2017 hanga 31tti isin hojjedhe jechuun kiyya ni yaadatama. Har'a immoo 31tii hanga 60 kan jiru isiniif qabadhee dhiyaadheen jira waan ta'eef sabiskiraayib laayik sheer gochuudha hiriyoota keessan biraan ga'a. Kanneen armaan gatii keessaa kan gatii raadikaala 121 irra dhibbaa ta'e kami? Raadikaala 121 irra dhibbaa jechuun 121 kudha takka baay'isuu kudha takka irra 10 baay'isuu 10 waan ta'eef kudha takka si'a lama yoo waliin baay'inne raadikaala jalaa 10 takka beekaa 10 si'a lama waliin baay'inne 10 ta'ee ba'a. Kanaafiyyuu kudha takka irra 10 kudha takka 10 yoo irra immoo takka tuqaa takka waan ta'uuf deebiin keenya baa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo naannawaan reektaangilii dheerina roga 18 ta'e meetira 66 ta'e dalgeen isaa hammam ta'a? Dalgee barbaaduudhaa fi naannawaan reektaangilii dheerinni isaa laa fi dalgeen isaa waa ta'e 2 baay'isuu laa itoo waa ta'a. Kanaafuu naannawaan nuuf kennamee 66 ni ta'a. 2 baay'isuu dheerinnis nuuf kennamee 18 da'uuwaa jala lamaa hoo jennee 33 lamaaf yoo 66 lamaaf yoo hirree 33 ta'a ni ta'a 18 da'u waati ta'a jechaadha. 18 da'u 18 kana gara 33 tti yoo finnee 38 isuu 18 ta'a. 38 irraa 18 yoo dhufne waan 15 ta'a. Kanaafiyyuu dalgeen isaa 15 ta'a kan jedhu deebiin keenya caata. Kan itti aanu immoo lakkoofsota armaan gadii keessaa kan iskuweerii sirrii ta'e kami? Kan iskuweerii sirrii ta'e. Iskuweerii sirrii jechuun kan si'a lama waliin baay'ate. Lakkoofsota armaan gadii keessaa kan iskuweerii sirrii ta'e kam jechuun iskuweerii sirrii jechuun lakkoofsi lamaan waliin baay'atee kan lakkoofsa san nuuf kennu jechaadha. Iskuweeriin sirrii fakkeenyaaf 199 iskuweerii sirrii miti. 189 189 jechuun iskuweerii baay'isuu 31 waan ta'eef kunis iskuweerii sirrii miti. 169 jechuun immoo 13 iskuweerii waan ta'eef 13 baay'isuu 13 waan ta'eef inni kun iskuweerii sirriidha jechaadha. 125 immoo kiyuubii sirriiti. Kanaafiyyuu deebiin keenya caata'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota armaan gadii keessaa kan iskuweerii sirrii ta'e kami? Kan jedhu isaan hojjennee jirra. Kan itti aanu immoo yoo iskuweer ruutiin negeetiivaa 4 iskuweerii salphate kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a? Iskuweer ruutii negeetiiv 4 jechuun negeetiiv 4 si'a lama yoo waliin baay'ifne 16 ta'a. Iskuweer ruutiin 16 immoo 4 ta'a. Kanaafiyyuu 4 kan jedhu deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo ibsamni kiyuub ruutii 343 xaa paaworii 6 yoo salphate hammam ta'a jedha. Isa kana eeguu salphifnu kiyuub ruutii 343 xaa paaworii 6 jechuun kiyuub ruutii 343 jechuun 443 jechuun immoo 7 si'a 3 waliin baay'isuu ta'a. 7 si'a 3 waliin baay'ifnee 343 waan nuuf kennu xaa paaworii 6ti. Xaa paaworii 3 kun asitti kiyuub ruutii waan ta'eef 7 ta'ee baha. Xaa paaworii 6 kun immoo 3 salphatee xaa iskuweerii ta'ee baha. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a. 7 xaa iskuweer kan jedhu daa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa kan lakkoofsa intijeerii ta'e kami? Lakkoofsa intijeerii kan ta'e. Isaan kanneen intijeerii ta'uuf adda baasuudhaaf jalqaba salphisuu qabna. Raadikaala 12 jechuun 4 baay'isuu 3 baay'isuu 100 jechaadha. 4 2 ta'ee baha raadikaala jala 100 immoo 10 ta'ee baha. 10 baay'isuu 2 immoo 20 raadikaala 3 1200 nuuf kenna waan ta'eef kun intijeerii miti jechaadha. Inni itti aanu immoo kiyuub ruutii 1000 jechuun lakkoofsa tokko si'a 3 waliin baay'atee kan
1,000 nuuf kennu ni jira kan jedhu agarsiisa. Kanaaf 10 baay'isuu 10 sadii waliin baay'ifne 1,000 nuuf kenna waan ta'eef 10 immoo maal isaa kiibruutii jalaa 10. Okay, caan immoo iskuweer ruutii 100 irra 9 jechuun dhibbi iskuweer ruutii jalaa 10 ta'ee baha. 9 immoo 3 ta'ee baha. 10 irra 3 immoo intijeerii miti jechaadha. Kan itti aanu ammas kiiyuub ruutii 1000 meeqa ta'ee baha? 1,000. Kunis 10 irra 3 waan ta'uuf 10 irra 3 immoo ammas intijeerii miti. Kanaaf deebiin keenya kan sirrii ta'e bahadha jechaadha. Bahatu sirriidha. Kan itti aanu immoo ida'amni iskuweer ruutii 9 irra 4 ida'uu takka 9 kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a? Iskuweer ruutii 9 irra 4 jechuun 9 afuraffaa raadikaala jalaa 3 lammaffaa ta'ee baha. 1 saglaffaan immoo 1 sadaffaa ta'ee baha. Kanaafiyyuu amma isaan kana yeroo hojjennu hawaasaan kan 2 fi kan 3 2 baay'isuu 3 6 ta'a. 6 2 4 immoo 3 ta'a. 3 yoo baay'ifne 9 3 yoo immoo 2 2 1 yoo baay'ifne 2 ta'a. Kanaaf 9 ida'uu 2 jala 6ti. 9 ida'uu 2 11 11 jala 6 kan jedhu deebiin keenya A ta'a. A ta'a jechaadha. Okay, gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa kan lakkoofsa 125 tuqaa 43tiin wal qixa ta'e kamii? Okay, isa kan argachuudhaaf lakkoofsa 125 tuqaa 43 kana istaandardi nooteeshinii yoo barreessine mallattoo istaandardiitiin yeroo barreessinu akkam ta'a? 125 tuqaa 43 jechuun man tokkeen 5 manni 10 manni 12 manni 100 asitti manni tokkoffaa manni 10ffaa 4 manni 100ffaa immoo 3. Kanaafiyyuu manni 100 waan ta'eef 1 baay'isuu 10 iskuweerii ida'uu manni 12 waan ta'eef 2 baay'isuu 10 ida'uu 5 ida'uu manni 10ffaa immoo 4 10ffaa ta'a. Manni 100ffaa 3 100ffaa ta'a. 3 waan ta'eef 3 100ffaa ta'a. Kanaaf takka baay'isuu 10 iskuweerii jechaan 100 2 baay'isuu 10 20 ida'uu 5 4 10ffaa ida'uu 3 100ffaa kan jedhu deebii keenya ta'a. Inni kun immoo kan kenname keessaa kamirra jira? Daarra jira jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo bal'ina iskuweerii rogni isaa 12.5 meetira 12.5 ta'e hammamii? Okay, bal'inni iskuweerii rogni isaa ta'e saa iskuweerii ta'a. Kanaafuu amma saan nuuf kenname saan meeqa? Saan 12 waan ta'eef 12.5 iskuweerii 156.25 ta'a. Si'a 2 yoo waliin baay'ifne kanaaf 156.25 kan jedhu deebiin keenya isa meeqarra jira? Baa irra kan jiru kana ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota armaan gadii keessaa kiiyuubii ruutii 0.512 kan ta'e kamii? Kiiyuub ruutii isa kana argachuudhaaf kiiyuub ruutii 0.512 jechuun kiiyuub ruutii jalatti 0.512 jennaan 0.512 0.8tu yoo si'a 3 waliin baay'ate 0.512 nuuf kenna. Kanaafuu 0.8 kun si'a 3 asitti kun kiiyuubii waan ta'eef tokko ni baha. Kanaaf 0.8 kan jedhu kun deebiin keenya A ta'a jechaadha. A. Okay. Gaafiin itti aanu immoo yoo xaan miseensa tuuta lakkoofsa laakkawii ta'e tuunni furmaataa hima wal caalmaa 3 irra xiqqaa yookiin wal qixa 6 kanneen armaan gadii keessaa kam ta'adha? Amma maal keessan nuuf kenne? Tuuta lakkoofsa laakkawii keessan nuuf kenne. Tuuta lakkoofsa raashinaalii keessatti yoo kenne tuutuma maaliin keenya himamu wal caalmaatiin keenya. Amma garuu lakkoofsa laakkawii waan nuun jedheefi furreetiin lakkoofsa laakkawii keessatti fudhannaa 3 irra xiqqaa yookiin wal qixa 6 kan jedhu kun jala 3 yoo jenne 6 3 yoo hirame 2 xaan irra xiqqaa 2 lakkoofsa laakkawii ta'e irra xiqqaa yookiin wal qixa 2 kan jedhu 1 fi 2 lamas ni fudhanna. Maaliif asitti mallattoo wal qixaa waan qabuuf lamas ni dabalata jechaadha. Lamas kan dabalatu deebiin keenya baa ta'a. Gaafiin 42ffaan
Yoo aan tokko lammaffaa fi baan lama sadaffaa ta'an kanneen armaan gadii keessaa kan sirrii hin taane kamii? Kan sirrii hin taane kamii? Jedhee haala kanaan gaaffiin A baay'isuu B irra xiqqaa A baay'isuu B irra xiqqaa B jenna. Okay. Kanaaf kan baay'isuu kanneen irratti rakkoon hin jiru garuu kan hiruu kana gaaffii isin naaf ergitan yoo akkasitti hubadheera ta'e inni kun yoo hiruu ta'e inni kunis yoo hiruu ta'e tarii yoo eda'uu ta'e gara biraatiin hojjetamuu danda'a. Hiruu fi eda'uun yeroo baay'ee eegguu footoo kaastanii naaf ergitan wal fakkaata waan ta'eef isa kana anuma akkuma hiruutti fudhate waan ta'eef kanaaf amma isa kana aan tokko lammaffaadhaa baan lama sadaffaadhaa lama lamaan baddii lama lamaan yoo badde irra xiqqaa A jedha aan tokko lammaffaadha. Kanaaf tokko sadaffaa irra xiqqaa tokko lammaffaa kan jedhu kun sirriidha. Qaxxaamura yoo baay'ifne kun lama ta'a kun sadii ta'a sadii lama ni caala waan ta'eef kun irra xiqqaa kan jedhu kun sirriidha. Inni A baay'isuu B irra xiqqaa B jechuun aan tokko lammaffaadha baan lama sadaffaadha. Kanaaf lama lamaan baddee ammas tokko sadaffaa irra xiqqaa lama sadaffaa kan jedhu kunis sirriidha. Akkasuma baay'isne kun sadii ta'a. Sadii baay'isuu lama immoo jaha ta'a. Kanaafiyyuu sadii irra xiqqaa jaha waan ta'eef kunis sirriidha. Kan itti aanu A hiruu B irra guddaa tokkoo kan jedhu kun takka irra lamaa hiruu baan lama sadaffaadha. Takka irra lamaa fuggisoon lama hiruu baay'isuudha. Fuggisoon lama sadaffaa sadii lammaffaadha. Sadii fi tokko waliin baay'ifne sadiuma ta'a. Lama lamaa yoo baay'ifne afur ta'a. Sadii afuraffaa irra xiqqaa tokkoo kan jedhu irra guddaa tokkoo kan jedhu kun sirrii miti. Sadii afuriif yoo irra meeqa ta'a? 0.75 yookaan immoo afur baay'isuu takka afur ta'a. Sadii irra guddaa afurii kan jedhu kun sirrii miti. Baahiruu A kan jedhu kun baan lama sadaffaadha. Hiruu takka lammaffaa kunis yoo hojjanne fuggisoon hiruu baay'isuudha. Fuggisoon tokko lammaffaa lama ta'a. Lama baay'isuu sadii lama baay'isuu lama afurii afur sadaffaan irra guddaa tokkoo kan jedhu kunis sirriidha. Kan sirrii hin taane caadha jechaadha. Deebiin keenya caata. Gaaffiin itti aanu immoo tuunni furmaataa hima wal caalmaa xaadhisuu lamaa irra xiqqaa sadii xaa'ee ta'uu 10 kan ta'e kamii? Kanaaf isaan kana xaadhisuu lamaa irra xiqqaa sadii xaa'ee ta'uu 10ti. Afurru wal fakkaata waliif finnaa xaadhisuu inni kun gamasii yoo darbu hir'isuu sadii xaa'aa ta'a. Negeetiivni lama gara 10 yoo darbe immoo eda'uu ta'a. Kanaafuu xaarraa sadii immoo lama xaa'aa ta'a. Negeetiiva lama xaa'aan irra xiqqaa 10 eda'uu lamaa 12 jala negeetiiva lamaa jala negeetiiva lamaa yoo jenne amma maxxantuun xaa'aa kun negeetiiva waan ta'eef mallattoo gara irra guddaatti jijjiira. Yoo maxxantuun xaa'aa negeetiiva ta'e irra xiqqaa irra guddaatti jijjiira irra guddaa irra xiqqaatti jijjiira. Kanaafiyyuu inni irra xiqqaa jedhu kun irra guddaa ta'e 12 lamaaf yoo immoo 6 ta'a. Lama immoo negeetiiva waan ta'eef negeetiiva 6 ta'a. Kanaaf kan kana ibsu tuunni furmaataa keenya isa kami? Isa A irra jiru kana ta'a jechaadha. Okay, kan itti aanu immoo yoo raadikaalli lama takka tuqaa 7 ta'e kan raadikaala 192 hir'isuu 100 raadikaala 48 jala 2 hir'isuu raadikaala 75 kanneen yoo salphifne raadikaala 192 jechuun 64 baay'isuu 3 192 48 immoo 16 baay'isuu 3ti 75 immoo 25 baay'isuu 3ti. Kanaaf 64 kun 8 ta'ee raadikaala jalaa baha 3 immoo raadikaala jalatti hafa 16 kunis 4 ta'ee raadikaala jalaa baha raadikaalli 3 immoo ni hafa jala 2 hir'isuu 25 raadikaala jalaa 5 ta'e 5 ta'ee baha raadikaalli 3 keessatti hafa. Kanaaf inni kun 8 raadikaala 3 afur lama ta'a lama lamaan ni bada lama raadikaala 3 fi 5 raadikaala 3 hundinuu bakka hundayyuu raadikaala 3tu jira waan ta'eef kan wal edaanu 8 raadikaala 3 hir'isuu 2 fi 5 immoo 7 ta'a raadikaala 3 8 irraa 7 immoo takka ta'a raadikaala 3 qofaatu hafa. Raadikaala 3 jechuun immoo takka tuqaa 7 5 jedhee 7 3 2 jedhee asin nuuf kennee jira waan ta'eef deebiin keenya A ta'a jechaadha.
Gaafiin itti aanu immoo himu walqixa armaan gadii keessaa kan giraafii armaan gadii ibsu kamii? Amma giraafiin nuuf kennamee jira. Giraafii kana kan ibsu hima kana keessaatii kam? Asirratti qaxxaamurri siiqqee xaa negeetiivaa takka qaxxaamurri siiqqee yaa immoo lama. Kanaaf amma isa kana himni walqixa amma giraafichi tuqaalee kam keessa darbaa negeetiiva takkaa fi zeeroo bakka sanatti negeetiiva takkaaf zeeroodha yaan zeeroodha fi yaa irratti kan qaxxaamuru zeeroo lama irratti keessa darba waan ta'eef kana keessa darba waan ta'eef dhuldhulli hima kanaa immoo lama hir'isuu zeeroo zeeroo hir'isuu takkaa waan ta'uuf lama hir'isuu zeeroo lamuma zeeroo negeetiiva hir'isuu negeetiiva poozitiiva tokko kanaaf lama ta'a dhuldhulli isaa lama ta'a jechaadha. Dhuldhulli isaa lama taanaaniin tuqaalee kan lamaan keessaa tuqaalee lamaan keessaa tokko zeeroo tuqaa lama fudhachuun yookiin negeetiiva takka zeeroo yookiin immoo zeeroo tuqaa lamaan keessaa tokko fudhachuudhaan jechaadha. Hima walqixa yaadni ta'a. Himni walqixa bifa dhuldhula qaxxaamura siiqqee yaatiin yeroo barraa'u akkasi barraa'a. Isa kana keessa yoo buufne immoo yaa lama xaan zeeroo waan ta'eef lama baay'isuu zeeroo eda'uu baata. Baan meeqa arganna? Baan lama arganna. Baay'achuun qaxxaamura siiqqee yaa lama. Kanaafuu hima walqixa yaadni ta'a maa xaa eda'uu baa yoo fudhanne maa lama xaa eda'uu baa meeqa arganne lama arganne waan ta'eef lama xaa eda'uu lama kan jedhu hima walqixa sararichaa ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo dhaabbanni tokko maashina huccuu hodhu qarshii 5,000 bitee deebisee gurguruun bu'aa dhibbantaa 10 yoo gurgure gatiin maashinichi itti gurgurame meeqa? Gatiin inni itti gurgurame hin beekamu. Gatiin inni itti biteen 5,000 waan ta'eef dhibbantaan bu'aa ni ta'a. Gatii gurgurtaa hir'isuu gatii bittaa. Gatiin gurgurtaa kennan beekamu. Gatiin bittaa 5,000 jala. Gatiin bittaa 5,000 baay'isuu dhibbantaa dhibbaati. Isa kana yeroo hojjennu dhibbantaa dhibbaa 02 asii balleessinee 50 taati. Kanaaf qaxxaamura waa'ee 50 baay'isuu 10 ni ta'a. Gatii gurgurtaa hir'isuu 5,000 baay'isuu takkaati. Kanaaf 5 baay'isuu 10 ammas jala dhibbantaan tun dhibbantaa tana ni balleessite waan ta'eef 500 ni ta'a. Gatii gurgurtaa hir'isuu gatii 5,000 jechaadha. 5,000 gamanatti yoo darbe 5,000 eda'uu 500 ta'e 5,500 kanaaf deebiin keenya 5,500 ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo diriiroo koordineetii irratti tuqaan negeetiiva 4 3 siiqqee xaa irraa yuunitii meeqa fagaata kan jedhu yuunitii meeqa akka inni fagaatu adda baafachuudhaaf diriiroo koordineetii irratti fageenyi tuqaan tokko siiqqee xaa irraa qabu yeroo hundaa gatii yaa ta'a. Gatii kana jechuun gatii sirrii yaa ta'a jechaadha. Fageenya waan ta'eef gatii sirrii keessa galchina tuqaa saniitiin walqixa ta'a. Kanaaf tuqaa irraa negeetiiva 4 fi 3 keessatti gatiin xaa negeetiiva 4 gatii yaa immoo 3. Kanaafuu hamma inni koordineetii siiqqee xaa irraa fagaatu argachuudhaaf fageenyi tuqaa kana siiqqee xaa irraa gatsirrii yaa fagaata. Gatsirrii yaa jechuun gatsirriin 3 meeqa? 3. Osoo siiqqee yaa irraa jedhee 4 fagaata. Kanaaf deebiin keenya amma baataa 3 fagaata kan jedhu baataa jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo tuqaan taa 3 negeetiiva 7 qarxii kam keessatti argama kan jedhu xaan 3 yaa negeetiiva 7 kan ta'u qarxii kam keessatti? Qarxii afuraffaa keessatti. Qarxii afuraffaa keessatti kana ibsa. Qarxii tokkoffaa keessatti hunduu poozitiiva. Qarxii lammaffaa keessatti xaan poozitiiva yaan poozitiiva xaan negeetiiva. Sadaffaa keessatti xaaf yaanis negeetiiva. Afuraffaa keessatti xaan poozitiiva ta'ee yaan negeetiiva waan ta'uuf kanaaf inni kun afuraffaa keessa oola kan jedhu deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo himni walqixa sarara giraafii isaa qarxiiwwan 2 fi 4 keessa kan darbu.
qarxii 2 fi 4 keessa kan darbu xaanni ta'a 5. Xaanni ta'a 5 yoo jedhe just xaan istireetii ta'a jechaadha. Kanaafuu kun qarxii meeqaa? Qarxii lammaffaa fi qarxii tokkoffaa fi arfaffaa keessa darba. Yaanni ta'a negeetiiva 5 yoo jedhu yaa keessa darba, wantichi yaa keessa darba waan ta'eef negeetiiv qarxii sadaffaa fi arfaffaa keessa darba. Inni kun yaa hir'isuu 3 ni ta'a. Xaa hir'isuu 3 kan jedhu kunillee yoo fudhanne isa kana yoo fudhannee furree yaanni ta'a xaa ta'a waan ta'eef yaanni ta'a xaa kan jedhu kun yoo xaan 0 ta'e yaanis 0ma, yoo xaan tokko ta'e yaanis tokko ta'a, yoo xaan 2 ta'e immoo yaanis walumaan 2 ta'a. Kun siiqee qarxii tokkoffaa fi qarxii sadaffaa keessa darba inni kun. Kanaafuu amma deebiin keenya eessuma as keessa jiru kana ta'a. Maaliidhaaf? Kun afuriin badee yaanni ta'a negeetiiva xaa ta'a waan ta'eef inni kun akkas gubbaa gadi dhufa waan ta'eef siiqee lammaffaa fi qarxii lammaffaa fi qarxii arfaffaa keessa oola jechaadha. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota iskweerii sirrii hirmaattota 32 ta'an keessaa guddaan meeqa? Jalqaba hirmaattota 32 haa tarreessinu. Hirmaattota 32 tokko lamaaf ni hiramaa, 32 afuriif 8 ni hiramaa, 12 32 12 ni hiramu, 12 ni hiramu, 16 ni hiramaa, 30 mataa isaatiif ni hiramaa. Kanneen keessaa kan iskweerii sirrii ta'an tokko iskweerii sirriidha. Maaliif? Tokko baay'isuu tokkuma nuuf kenna. 4 iskweerii sirriidha. Maaliif? 2 baay'isuu 2 4 nuuf kenna. 16 iskweerii sirriidha. Maaliif? 16 jechaan 4 baay'isuu 4 waan ta'eef warri hafan iskweerii sirrii miti. Kana keessaa inni guddaan 16 ta'a. Kanaaf deebiin keenya caa ta'a jechaadha. Gaaffiin itti aanu oleen kiyuubii qabeen isaa 496 meetir kiyuubii 496 ta'ee meeqa kan jedhu kan olee kiyuubii kana argachuudhaa fi qabeen kiyuubii rogni isaa saa ta'ee saa kiyuubii ta'a. Kanaaf qabeen nuuf kennameera ni ta'a saa kiyuubii jennee saa kan arganna. Roga kana kiyuubruutii roga kana argachuudhaa fi saa kiyuubii kana kiyuubruutii jala galchee 496 496 jechuun yoo diriirsinu 16 hoggu 3 waliin baay'isuu ta'a. 16 asitti kiyuubruutii waan taateef 16 ta'ee baha. 16 bahee ta'ee baha waan ta'eef kanaafuu oleen kiyuubii qabeen isaa 4900 fi 496 meetira kiyuubii kana 496 ta'e meeqa ta'a? 10 meetira 16 ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo gatiin 7.44.035 hir'isuu 835.1 kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a kan jedhu seeruma eda'uu kana rikogonaayiz gochuudhaaf isa kana negeetiiva baay'isuu negeetiiva poozeetiiva ta'a waan ta'eef amma walitti daayireekti walii eda'uu ta'a waan ta'eef yoo walii edaane 1579.135 kan jedhu deebiin keenya isa kam ta'a? Isa kanaaf daa ta'a jechaadha. Deebiin keenya A osoo hin taane A negeetiiva qaba, daan poozeetiiva waan ta'eef daa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo edaamni lakkoofsota lakkaawii mangoo walitti aananii 327 ta'e lakkoofsichi xiqqaan meeqa ta'a? Lakkoofsa xiqqaa argachuudhaa fi jalqaba lakkoofsota kanneen adda baafachuun barbaachisaadha. Kanaaf mee lamaxaa eda'u. Okay, kanaafiyyuu lakkoofsi mangoo lamaxaa eda'uu tokkootiin argama. Kanaafiyyuu inni jalqaba lamaxaa eda'uu tokkoo ta'e inni lammataa immoo lamaxaa eda'uu 3 ta'a. Inni sadaffaa lamaxaa eda'uu 5 ta'a. Kanarraa amma isaan kanneen walii yoo eda'an 27 ta'uu qaba. Lamaxaan 6 ta'a. 1 fi 3 4 ta'a. 4 fi 5 9 ta'a. Ni ta'a 27. 6 ni ta'a 27 irraa 9 hir'isnaa 27 irraa 9 yoo hir'isne 18 jala 6 wajjin xaan meeqa? Xaan 3 ta'a. Kanaafuu lamaxaa eda'uun tokko immoo 2 baay'isuu 3 eda'uu tokko waan ta'uuf 7. Lamaxaa eda'uu 3 immoo 2 baay'isuu 3 eda'uu 3 waan ta'uuf meeqa? 2 baay'isuu 3 6 eda'uu 3 immoo 9 ta'a. Lamaxaa eda'uu 5 immoo 2 baay'isuu 3 6 eda'uu 5 11 ta'a. Kanaafiyyuu lakkoofsonni walitti aanan mangoon keenya kunniin lakkoofsonni mangoon walitti aanan kun 7 9 fi 11 yoo walii edaane 7
sagalii fudha tokko 27 nuuf kennu jechaadha. Kana keessaa inni xiqqaan torbaa jechaadha. Torba deebiin keenya torba kan jedhu baadha. Gaafiin itti aanu immoo yoo xaan miseensa tuuta intijeerii ta'e tuunni furmaataa 3 xaa hir'isuu 2 ni ta'a. 4 xaa hir'isuu 9 kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a kan jedhu tuuta furmaatichaa maal keessatti intijeerii keessatti afurru intijeerii keessatti yoo furree 3 baay'isuu xaa 3 xaa ta'a. 3 baay'isuu 2 negeetii 6 ta'a. 4 xaa hir'isuu 9 kan wal fakkaatan waliif finnaa 3 xaa hir'isuu 4 xaa wal fakkaata hoo jenne kan xaa qabutti konstaantii immoo lakkoofsa dhaabbataa gara lakkoofsa dhaabbataatti. Kanaaf 3 xaa irraa 4 negeetiiva xaa ta'a. Negeetiiva 9 irraa 6 irratti 6 immoo negeetiiva 3 ta'a. Kanaaf maxxantuun xaa negeetiiva waan ta'eef gara lachuu negeetiiva yoo baay'ine xaan 3 ta'a. 3 kun intijeeriidha waan ta'eef deebiin keenya baata'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo negeetiiva 0.4 baay'isuu 10 afuraffaa hir'isuu 10 lammaffaa hamma dhumatti salphate kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a? Isaan kanneen harkachuudhaa fi negeetiiva 0.4 baay'isuu 10 afuraffaa hir'isuu 10 lammaffaa kun negeetiiva 0.4 jechuun negeetiiva 4 10ffaati. Baay'isuu 10 afuraffaa baay'isuu 10 lammaffaa kan jedhu yoo distribuutuun yoo raabsine negeetiiva 4 10ffaa baay'isuu 10 afuraffaati 10 bada 4 bada. Asitti immoo negeetiiva baay'isuu negeetiiva 4 10ffaa baay'isuu 10 lammaffaa irra raabsine guura raabsine kun negeetiiva takka ta'a. Kun negeetiiva baay'isuu negeetiiva eda'uu ta'a. 10 bada 4 lamaaf yoo immoo 2 ta'a. 2 hir'isuu takkaan immoo meeqa takka taati. Kanaaf takka kan jedhu deebiin keenya isa daa irra jiru kana ta'a. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsonni raashinaalii walqixa hin taane baa fi caadaan yoo aan irra xiqqaadaa ta'e fi baa fi caan immoo kan fi daa gidduutti argaman ta'an kan sirrii hin taane kami? Kan sirrii hin taane adda baasuudhaaf amma fakkeenyaaf baan irra xiqqaa caa jedhaan. Sirrii miti inni kun sababni isaa baa fi caan gidduu fi daa argamu waan ta'eef baan irra guddaa caa ta'uus ni danda'a. Baan irra xiqqaa caa jedhee bakka isaanii ordeerii hin ta'an jedhee nuuf hin kennine. Baan caaluu danda'a waan ta'eef kun yeroo hundaa dhugaa hin ta'u. Caan irra xiqqaa daa kan jedhu kun inni kun sirriidha. Maaliif caa fi baan kun gidduu fi daatti argamu waan ta'eef caan daa irraa gadi kun sirriidha. Baanis daa irra xiqqaadha kunis sirriidha. Aan caa irra xiqqaadha kan jedhu kunis sirrii. Maaliif caa fi baan gidduu fi daa argamu waan ta'eef kanaaf deebiin keenya kan yeroo hunda sirrii hin taane isa kam ta'a? Isa irra jiru kana ta'a. Gaafiin inni 57ffaan tuqaalee armaan gadii keessaa kan giraafii yaa eda'uu 3 ni ta'a. 2 xaa eda'uu 3 ta'e kami? Irratti argamu hin argamne kan irratti hin argamne kamidha? Hin argamne. Kan argachuudhaaf tokkoon tuqaa nuuf kennamanii bakka nuuf kennanii bakka san buufna. Takka lammaffaa bakka xaa yoo buufne yaa eda'uu 3ti. Yaan takka eda'uu 3 2 baay'isuu bakka xaa takka lammaffaa buufna eda'uu 3ti. Takka eda'uu 3 4 2 lamaan baddii takka eda'uu 3 ammas 4 waan ta'eef kun dhugaadha. Inni itti aanu immoo ammas 2 fi 4 yoo fudhanne bakka yaa kanaa meeqa buufna? 4 buufna eda'uu 3 ni ta'a. 2 baay'isuu bakka xaa immoo 2 buufna 2 baay'isuu 2 immoo 4 eda'uu 3 7 7 walqixa kan jedhu kunis dhugaadha. Kanaafiyyuu giraafii irratti ni argama inni kun. 0.3 fi 0.6 kan jedhu ammas bakka yaa 0.6 eda'uu 3 ni ta'a. 2 xaa eda'uu 3 kan jedhu kun immoo bakka xaa 0.3 buufna. 0.3 baay'isuu 2 immoo 0.6 ta'a. 0.6 eda'uu 3 3.6 3.6 kunis dhugaadha. 0 fi 3 yoo fudhanne bakka yaa 3 eda'uu 3 immoo 6 ta'a. 2 baay'isuu 0 0 ta'a. 6 fi 3 wal qixaa miti waan ta'eef inni kun soba ta'a. Kanaaf deebiin keenya kan sirrii hin taane isa daa irra jiru kana ta'a jechaadha.
gaafiin 58ffaan lakkoofsota raashinaali armaan gadii keessaa kan tokkoo fi lama gidduutti argamu kam? Kan tokkoo fi lama gidduutti argamu kam isa barbaaduudhaaf foormulaa fayyadamuu dandeenya yookaan immoo gaafii nuuf kennan hirree ilaaluu dandeenya. 2 3 hoora 0 tuqaa 6 0 tuqaa 6 tokkoo fi lama gidduutti hin argamu. 3 2 hoora 1 tuqaa 5 1 tuqaa 5 immoo gidduu tokkoo fi lamatti argamu. 5 2 hoora 2 tuqaa 5 2 tuqaa 5 immoo 2 ol waan ta'eef gidduutti hin argamu. 8 3 hoora immoo 2 tuqaa 6 6 7 ta'a waan ta'eef kun 2 ol waan ta'eef gidduu tokkoo fi lamatti hin argamu. Kanaaf iyyuu kan gidduu tokkoo fi lamatti argamu isa kami? Deebiin keenya isa kam ta'a? Baa ta'a jechaadha. Baa 3 lammaffaan gidduu tokkoo fi lamatti argama. Gaafiin itti aanu immoo yoo raadikaala 3 baay'isuu xaan ni ta'a tokko ta'e gatiin xaa kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a? Kanaaf xaa argachuudhaaf jala raadikaala 3 yoo jenne xaan ni ta'a tokko irra raadikaala 3 ta'a tokko irra raadikaala 3 kan jedhu deebiin keenya caata. Gaafiin inni dhumaa 60ffaan manni barumsaa tokko qarshii ka'umsaa mana barumsaatiif karoorfate keessaa 40 dallaa erga ijaareen booda dallawaan ijaaree sana booda 50 qarshii hafee san immoo kitaabilee bite. Qarshiin baasii lamaan irraa hafe 1,800 yoo ta'e qarshii manni barumsichaa barumsaaf karoorfate meeqa ta'a? Kan barumsaaf karoorfate argachuudhaaf jalqaba mee qarshii waliigala manni barumsaa haaromsaaf karoorfate xaa haa ta'u. Dallaaf kan ijaare 40 kan xaa kanaa waan ta'eef 40 kan xaa jechuun 0 tuqaa 40 jechuun 4 dhibbaffaati 40 dhibbaffaa jechuun immoo 0 tuqaa 4 ta'a. Qarshiin dallaa warraa hafe immoo qarshii waliigalaa sanirraati 40 kana hir'isna meeqa 0 tuqaa 6 ta'a. Kan dallaa irraa hafe 0 tuqaa 6 ta'a. Okay, kan kitaabaan bitame immoo qarshii hafe kana 50 isa 0 tuqaa 6 arganne kana 0 tuqaa 6 arganne xaa arganne kana 50 yoo baay'ine 50 jechuun 50 irra dhibbaa waan ta'eef 0 tuqaa 5 baay'isuu 0 tuqaa 6 ta'a. Kanaaf yoo waliin baay'ine 0 tuqaa 3 ta'a jechaadha. Inni kun 0 tuqaa 3 ta'an kun maalidha? Kan kitaabaan bitame qarshii kitaabaan bitame. Amma stiil gatiin xaa hin beekamu. Baasii dallaa fi kitaabaaf bahe kan dallawaafis kan kitaabaaf kan lamaaniifuu bahe immoo kan dallawaaf bahe 0 tuqaa 4 kan kitaabaaf bahe immoo 0 tuqaa 3 yoo walii edaane 0 tuqaa 7 ta'a. Kan kitaabaa fi kan dallawaaf bahe hamma qarshii kenname keessaa 0 tuqaa meeqa 4 fi 0 tuqaa 3 walitti meeqa ta'a 0 tuqaa 7 ta'a jechaadha. Okay. Baasiin lameen irraa hafe immoo qarshii waliigalaa irraa gatii dallaaf fi kitaabaaf bahe. Qarshii waliigalaa xaa jennee jirran beekamu. Kan dallaaf kitaabaaf bahe immoo 0 tuqaa 7 ta'adha. Xaa irraa 0 tuqaa 7 xaa waliin 0 tuqaa 3 ta'a. Kanaaf qarshiin baasii lameen irraa hafe immoo 1,800 waan ta'eef kun ni ta'a 0 tuqaa 3 ta'a jennee 0 tuqaa 3 jechuun 3 irra 10ti. Amma qaxxaamura baay'inaa 1,800 baay'isuu 10 ni ta'a 3 ta'a. Xaan ni ta'a 1,800 10 yoo baay'ifne 18,000 3 yoo irra immoo meeqa ta'a? 6,000 ta'a. 6,000 ta'a. Qarshiin maali? Qarshiin waliigalaa barumsaaf karoorfame qarshii 1,000 meeqa? 6,000 ture jechaadha. Qarshii 6,000 ture. Kanaaf deebiin keenya yoo ol dhannee ilaalle ta'e deebiin keenya maalidha? Deebiin keenya A ta'a jechaadha. A ta'a. Qarshii 6,000 kan jedhu kun A ta'a jechaadha. A ta'a. Okay, hanga dhumatti waan daawwattaniif galatoomaadha.